አንድ ጊዜ ስማኝ። ክርስትና በጀማሪው እንጂ በተከታይ አይለካም። የክርስትናን መንገድ የጀመረ ክርስቶስ ኢየሱስ ነው። መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር የእምነታችን ጀማሪና ፈጻሚ ወደ ሆኖ ይላል፣ እሱም ክርስቶስ። ስለዚህ ክርስትናችን የሚለካ በክርስቶስ እንጂ በተከታዮች አይደለም። ዛሬ ተከታዮች ተነስቶ ስላጠፉ፣ ስለሳቱ፣ ስላሳቱ ክርስትና በነሱ አይለካም። ክርስትና የሚለካው በክርስቶስ ኢየሱስ ብቻ ነው። የጀመረ እሱ፣ የሚፈጽመውም እሱ። ስለዚህ ሁላችን ወደሱ እያየን መሮጥ አለብን እንጂ ወደ ሰዎች አይደለም። ሼር አድርጉልኝ። Amantiin keenya jalqabni isaa Kiristoosiin ture. Barreessaan Ibrootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 2 irratti Yesuus amantii keenya jalqabee fiixaan baasurraa ija keenya hin buqqifannu jedha. Jalqabni isaa Yesuus Kiristoosiin ture jechuudha. Fiixaan kan baasullee isuma ture. Kanaaf isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasurraa ija keenya hin buqqifannu jedheera. Namoota booddee kanarra ka'anii yookaan immoo amantii keenya kanatti dabalamanii ofii isaaniifis dogongoranii namoota dogongorsiisan ilaallee amantiin keenya isaan madaaluu hin qabnu. Amantiin keenya kan madaalamu Yesuus Kiristoos isa fannoorra oolee Yesuus Kiristoos isa nuuf du'e sanadha jechuudha. Isatu jalqabe, isatu xumura. Kanaaf ija keenya isarra ka'annee fiigicha keenyatti xumuruu qabna. Gooftaan sinaa eebbisuu, sheer godhaa, laayik godhaa. Ani Waaqa, maqaan koos isa kana. Ani Alfaa fi Omeegaadha. Anatu ardiif samii uume, ilmaan namaas anatu uume. Ana malee Waaqni biraa hin jiru. Ana waaqeffadhaa. Ani isa tokkicha. Ani Waaqa Abrahaam, Waaqa Isihaaq, Waaqa Yaaqoobiiti. Ani Waaqa, maqaan koos isa kana. Ani Elshaadaayidha. Ani isa hunduma danda'uudha. Ani Alfaa fi Omeegaadha. Ana malee uumaan biraa hin jiru. Hunda anatu uume. Ani Waaqayyoodha jedhee maqaasaa kan dubbate Waaqayyo Waaqa Israa'el, Waaqayyo Waaqa saba hundumaa malee Waaqni kan biraa hin jiru. Hin eegin. Ani Waaqa, maqaan koos isa kana. Ani Alfaa fi Omeegaadha. Anatu ardiif samii uume, ilmaan namaas anatu uume. Ana malee Waaqni biraa hin jiru. Ana waaqeffadhaa. Ani isa tokkicha. Ani Waaqa Abrahaam, Waaqa Isihaaq, Waaqa Yaaqoobiiti. Ani Waaqa, maqaan koos isa kana. Ani Elshaadaayidha. Ani isa hunduma danda'uudha. Ani Alfaa fi Omeegaadha. Ana malee uumaan biraa hin jiru. Hunda anatu uume. Ani Waaqayyoodha jedhee maqaasaa kan dubbate Waaqayyo Waaqa Israa'el, Waaqayyo Waaqa saba hundumaa malee Waaqni kan biraa hin jiru. Hin eegin.